Yaa dargaggeessa keenya, yaa warra social media, ani wama takka isinii dhaama. Silaa anuma komattan yoo feetanis maraattan malee waa suuraa gannan deebiftanii. Yoo maraattan malee waa isinii hima. Mee nullee komatinaa isin. Komintii waan jettan sanillee ta sheekotii tana mee ofirraa dhiisaa naa isiniin jeedu. Namoota amantiidhaa balaaleeffatuu, warra amantii afaan dhaabbatuu, warra amantii jibbuu, warra xiqqaattullee waan amantii kana naanneessu kuni maal isin godhe maaliif jibbitan mee naa himaa mee. Moo amantis hin feenu wama takkaa hin feenu jechumoo wanni hundi sagantaan hundi nama isii oofuu qabdi. Mee afaan kamiin isinii hima qoy. Sagantaan tun hundi nama isii oofuu qabdi. Sagantaan diinagdee nama isii oofuu qabdi. Abbaa karoorsee diinagdee san sagantaatti kaayee oofuu qabdi. Sagantaan barnoota nama isii oofuu qabdi. Sagantaan siyaasaa nama isii oofuu qabdi. Warra xabbasee daakee marqee nuti marquma nu dura kaayan yoo feene marqaa san irrattuu wal lollu. Miskiina lafa sii gala. Marqanii xabbasanii nu dura kaayan yoo feene marquma irrattuu wal lolla nuti. Eessa xabbasamtellee hin beeknu. Nama isii xabbasuu jira. Wanni hundi nama isii oofu qabdi. Amantilleen akkuma san abbaa qabdi. Abbaan amantii tanaa akka biyya teenyattis sheekkota kana, akka biyya biroottis sheekkotuma biyya san jiru. Yoo yaannillee wal nu dhabe, yoo barnoota barattanii barnoota nuti hin baratin, barnoota nuti hin baritin barattanii digirii takka, digirii lammaffaa, digirii sadaffaa lee qabaattan barnoonni abbaa nama hin tuffachiisu. Qajeeloon na dhaggeeffadhaa dhugaa isinii himaa. Barnoonni abbaa nama tuffachiisu barnoota jettillee lakkaawwatin anaas si himaatu. Barnoota fira si tuffachiisu. Barneenni saba kee si tuffachiisu. Barnoonni haadha fi abbaa si tuffachiisu. Anaas siin je'e barnoota jettee lakkaawwatin tu. Isin wanni qaraataniif nu tuffatuuf qaraatanii? Nu xiqqeessuuf qaraatanii? Ani komintii illee laalu komintii waan jedhan takkaa wahuma ju'uun je'ee dabra malee maaltu katabamillee takkaa laalee hin beeku. Sa sheekaati komintii laaltu naan jedhan gaaf tokko maali isin komintiin maal godhu komintii an maal godhaa laala. Guyyaa tokko immoo ijji maalirra na baate mucumtin an beeku kanin joolluma ganda keenyaa jennu gaa biyya teenya karaa bahaa kana mucummaan karaa bahaa tokko gizee hunda miidiyaa kanarratti xaaxxaaxi jiru. Edaa inni garaa keessan hedduu mirqaana irraan qabu fakkaata. Maaliin arge katabbii inni katabe? Sa Sheekh Amiin kun miskiina wallah. Sa Sheekh Amiin kun kata barruu kana nama isaa sirreessu hin qabu je. Barruun an katabe takka laaleetii bee. Sa Sheekh Amiin kun barruu nama isaa sirreessu hin qabu akkamii akkana barreessaa je komentii godhe. Komentii yoo sharruma kaa taate umrituu laalu jee dhiise ani. Maali nuti maal isin goone? Maal feeta? Akkam feffeetan qoye mee woma feetan naa himaa mee. Yoo xiqqoo haalli amantii isini ulfaate haalli amantii yoo isini ulfaate yeroof numa deebitan guyyaa tokko. Eh? Guyyaa tokko ni salaan gabbuune. Guyyaa tokko numa deebitani nutuu isin hin dadhabne isin maa nu dadhabdan tokko. Kalamaanii mucaa tokko jira. Mucaa uffatuma sheekkotitti aareedu. Yoo sheekotiin qamisa uffattes ni aara. Yoo kombortaa uffattes ni aara. Yoo imaamaa marattes ni lola. Yoo koofiyaa kaayattes ni lola. Yoo mataa qullaa deemte ni abaara'u. Wanni inni guyyuu haasawu manzaraa sheekotii. Miskiina wallah. Ammaa waanuu manzaraan qaba amma edana nu dhiisuun taa'u mucaan sun. Sheekotii manzaraa jedha mucaan kun joolluma naannoo keenya dhalatte nin beeka haasawa isaatiin beeka. Social media kanarratti sheekkotii manzaraa. Maali uffa ati qoy biyya namaa teessa biyya faranjii teessa. Uffanni namaa qoy biyya jir nutiin kun biyya jirjiirratuu malee uffata uffatuma jirjiirranne malee biyyuma jirjiirre malee haala amalli keenya waa takka wanni jijjiirame hin jiru. Namni waan baratu namni hin dammaqu. Isiin tun nama mucaachifti. Namni hin dammaqu qoy ati biyya faranjii jirta haa jennu. Hoggaa ati haasoytu akkas na fakkaata. Uffata namaa nam tokko waan fedhe yoo uffate. Mee seera rabbiitiimi seeruma namatti uffata namaa komatuun amma maaltu barbaachise mee? Amma tuni beekumsuma amma tun. Xiqqumallee maa qooda nuun keenya xiqqumallee. Amma tuni beekumsa nam tokko yoo waan fedhe uffate uffata uffate saniin tuqamuu qaba. Uffata saniin komatamuu qaba. Waan fedhe haa uffatu. Biyya namni wawuun uffanne keessa taa'aadha. Namticha uffate komatuun maaliif barbaachise? Haalli hammeenyi kun maali? Maaliif barbaachisaa ta'e? Maal maal si godhe warri kun? Warri da'awaa godhu kun maal si godhe? Obboleessoo hijallee yoo qabaate gara deeffadhu. Wama fakkaatu dubbadha waan hin fakkaanne hin dubbatinaa. Namni miidiyaa gubbaa jirtan hundi keessan yaa obboleessoo hoggaa waa haasoytan nama na dhaggeeffatuu jiraa tana xiqqo hanguma kana nuu yaadadha rahmata nuu godha rahmata nuu godha warri maqaa diinagdeetiin haasawu namni maqaa hawaasummaatiin haasoytan namni maqaa siyaasatiin haasoytan hoggaa miidiyaa kanarraa haasoytan nama na dhaggeeffatuu jira. Namni na dhaggeeffatu kun waa hundi isalleen gowwaa miti. Namni waa hubatu ni jira. Jechuma tana hanguma kana yaadadhaa hoggaa haasoytan. Nuti bar kanuma amata jahaa fi torba dura nurratti haasawaa turtan santu nuyi. Waan gaafa san haasoytanis harkaa qabna. Ta jidduutti haasoytanis harkaa qabna. Waraabnee qabna. Ta amma haasawaa jirtanis waraabnee qabna duuba. Xiqqishumallee rahmata nu godhaa nu kabajaa. Nu kabajaa obboleessoo. Nu kabajaa. Een een dhaggeeffatootan baanaa beeki nu kabajaa hoggan jiru dhaggeeffatootuma kana kabajaa obboleessoo. Waanuma dhugaa nutti haasawaa. Waanuma fakkaatu nutti haasawaa. Tuffii hammana geesse. Silaa garuma nuti oofne yaa'anii humaatii miti jechuun kun haa dhaabbatu. Yaa obboleessoo namni hagas hunda gowwaan jiru waan isin afaan Ingiliishiin dubbiftan afaan Arabaatiin dubbifne nuti. Barruun takku barruu wal dhabe malee odeeffannoo fi beekumsi tokkuma. Waan isin afaan birootiin xiinxaltanis xiinxalle nutis. Yoo waan biroollee dadhabne lulluuqannullee xiinxalle lulluuqannee xiinxalle. Ee miskiina wallahi. Ee wallahi ee miskiina wallahi. Yaa obboleessoo yoo digrillee qabaatuu baanne lulluuqannee waan xiinxallee jira. Qooda nuu kaayaa rahmata nuu godhaa. Dhaggeeffatoota kiyya kana keessa namni ni jira. Akka nama wamatti himanuun hubanne waan irratti haasawan hin hubanne akkasin nu laalina rabbumaa ja'a please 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 ee miskiina wallahi please yaa akhi rabbumaa ja'aadha lammiin haqa walirraa qabdi nama kiyya kana keessa namni yoo siyaasallee wallaalan waa dhaga'u dhaga'u gurri isaa waa dhaga'u ni jiraatan hanga kana naatti yaadame sabboleessoo mikirifoonoon hin godhinaa nutis nama Mee dubbii sana qajeelloo laala. Wal hawaasummatti illee wama hundattuu yoo akkana wal eeggataa deemne tuutti wal eeggataa deemtu ni milkooyti. Tuutti immoo wal gataa deemtu.